maalan godha ofiin taane namaa ta'e malee biyya isaatiifis ifamaa biyya isaatiif dutaa dutaadha mucaan koo leencaa hantuun ishiin hin mul'anne ishiin dhoksitee gootaraa urtee nyaattu ishiin dhoksitee mi'a gurtu ishiin dhoksitee mi'a goddolchitu ishitu nyaate mucaa koo. Anamman akka isatti dabalamutti garaan kun fayyu madaan kun fayyu madaan kun akkuma jirutti jiraata. Maaliif ijoollee dhabee otoo hin ta'in galata waaqaa ijoollee baay'een qaba. Kun hundumti hangafti isaa inni taa'u kun hangafa isaati. Biiftuun qe'ee kana isadha. Thank you.